Ashamarka fune kabajamtoota fi daawwattoota keenya har'a karaa calanqoo aanoolee deemu jirra in horkitu aruuza ajaa'ibaa tokko jira yaal shaashaa jaanii jira miti ajaa'iba isheenis waan itti too waan hedduu jira itti kufime kabajamtoota daawwattoota qaqqaalii babbareeddan ilmaan Oromoo isini kun yoo nungu eenyu nu guddise angafa dardara filadheeti mancaadha anganta keessoo gunde nama hundaas salaamtaa naa kanna subscribe jechuun salaamtaadha maaliif tana nuqqusattan ittiin kafaltanii nu goda ogguutaa mana keessan dadheetiin isinii dhufa maali yuutuuba kiyyanarraa ajjeeftanii ani yuutuuba irraa hin dooraala nyaaddaa dooraaluma sammaana dhorkitan aadaa tanaa kun dooraala saniin bitadhee kana deemu jira saniifuu kabajamtoota daawwattoota keenya Wannan jalalati jalalate nyaannu jajjabeessa galatoma rofe artisti hara artisti hara wal guddisu Oromoodha እና wal guddisu qabna እና yoo tole guddifne namni nu guddisu jiru kanaafu subscribe like nu godhuudhaan akka nu gara dhaabbattan habajaatenya asumaan isiniif dabarsinaan jaa gama khiyyaan baay'ee miciyo bareedu tano ato maal jetta ati siwaa qabdi wadda toonyaan kunoo kabajamtootaa fi hordoftoota aanolee bal'ootu jechuudha aanolee seenu jiran nuti aanolee seenu jirra akkamii Lalu jirta? Laaltiin jira hedduu bareeda. Wallahi. Wallahi. daawwattoota hajabamtoota ballooti like share subscribe godhuun irraanfatinaadha har'a guyyaa har'aa kun aanolee calanqoo siidaa seenaa uummata Oromoo gootawwan keenya kanarraa dhiman mattaasabaa isaanii keessa seenneeti har'aan tana daawwachuu jirra bareedu takka calanqoo raabutii obboleessa keenya kun sababa isiitti karaa calanqoo dhufne balloo TVs itti qophaa'ee qophii ajaa'ibaati wajjin isaanii wajjin dirreedhaa ka'ee calanqoo aanolee dhufuun saniifuu daawwattoota kabajamtoota keenya nu faana turaa isiniin jenna aanolee calanqoo siidaa gootawwan keenya waan wajjilaallu taha kunoo mushirrootni keenyaas kunoo kanneeni maashaallah nu jaani kunoo kana fakkaata gibbii isaati kun gibbii isaati Ana bakka siidaa ምናምን እንጀኘ ፋና ቱራይ ሲንጀን ከኖ ሲዳም በከርዋሪ ተነፈካታ ከበየምቶ ዳወተተ ከኛ አኖሌ ጨለንቆ ሴና ወተወን ከኛ የቹን ኩኖ ካና ሙዳወዳ ሲንጀን ሽሮች ተነሱ لا بريبا ما لا ني بنت Akan telan Allah. Ini tu kolbas, Anis.
Egaa kunoo lafeen bakar waareefaan saaxina kana keessatti argamtii kun akkuma isiniin jennetti iddoo irra dhaabnerraa walitti dachaan akka isiniin jennetti siidaadhaa fi haawultiilee garaagaraa kaafnee YouTube keenya egaa kanuma beektan irratti gallakkisaa jirra. Likki daawwadhaa kan olii kan gadii like subscribe share godhu hin irraanfatinaadha isiniin jennaa galatooma. Abborofnaan kabajamtoota keenya kun abborofnaan jaaniin kun olal aanolee siidaa calanqoo daawwachi jira. Beekamutti ammallee itti aansuudhaan kan biraa kan muucee amma muuceetiif akkasuma kan caammaa'u amma caammaa'u kan jedhamu lafee isaanii akkasuma kun akkanas saanduqii gartan kana keessatti daawwachaa jirra akkasuma argaa jirtanii kanaafuu gaamee maal jettan like subscribe share godhuu hin irraanfatinaa daawwattoota keenya warreen Harargee baataatanii fi akkasuma warreen Harargee lixaa taatanis kunoo lafeen gootota keenyaa kan itti lafaamee siidaan dhaabame isa kana like subscribe share godhuu hin irraanfatinaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya aanolee calanqoo keessattis kunoo aaceen keenyaa mataasabaan isaa kana fakkaata. Laala isin jenna aanolee walakkaa irra jira kunoo akkana seenaa wilaarra jechuudha.